ana dagattee maal isin dagachuun ay bara maal isin dagan hojii matu biisii sirraa miiccee guddise abbaa kee qixeele riyaa abbaa kee inni maa sirriidhuma ati har'a bara argattee na dagatta ana miti jechuun hojii ma biisii isaanuu akka firra taanii dagattee miti amma maal fira ana hojii manatti baay'ee asiin yoon fira naannoo firaan maal taatan eessaa walitti dhufnaan akkasii miti waan fedhan taaneef intala koo ishee biyya alaatii uftes dubbisuu didde maal biyya alaatii dhuftee maal fira miti fira malee dhugaan siniin jedha nuyi firaan doo goruma guddisa malee fira gorba amititti meera tokko bila nan dogoggora na beektu miti nazarii fedha malee ni fira maal akaakayyuun keessan obboleessa koo miti ani beekuu kana biyya alaa jennaan miti ay miti waan maraafu fira dhaa qaba nan dogoggore malee fira haa ta'u wanta amma maraafu biyya alaatii galteera ani sittin qabamne wanta tokko iyyee isa goote hundaa si dhiiseera bakka hin gaafatta na fakkaata nan dhufeen amma mana ga'e bakka tokko deema jedheen ture iyyuuti erga hin dhufta ta'e immoo ooluman deebi'a akka manumatti mana ga'e deebi amma mana ga'e deebi amma dhufa mana ga'e immoo amma utuu dhufa ga'e inni deebi'e amma dhufa mana ga'e alaa jennaan akkana jetti akkana akkamitti dhaga'uu dadhabira biyyaadhaati eenyumaan Malat immoo nama argitu maal akkamitti nagaa akkam maal taate ani riyaa kooti inni waan baay'ee natti maa hidhee kana yaadatedha akkasuma gootaa dhugaa ani immoo rabbi jedhi mayaati waan meeqa waliin dabarsinee dhugaan siin jedha kanuma qofa natti muudidde akkamitti kana natti muudee arraan mana ga'u maana dabarsitan ishi tasgabbaa mee callisu maaliin tasgabbaa keetti naas baay'een sitti gadde dhugaan siin jedha ajanutti immoo sitti gadde ati akkamitti waan tan mana ga'u na mee akkanumaan akka afuuffaan dhooyinii meeqoo itti callisine ani koo baay'een iddoo guddaatti si eega ati garuu waan kana na dhossitaa jedhe garaa kotti yaadeen jira abadan garaa kotti yaadeen ala dhiisu waan akkasii maal wanticha natti midursa maal natti mete ati se garuu akkuma goon dhageenyi moo rabbi jedhu nimicha natti himee anumaan dhageenya qabu wanta haaraa dhageenya amma dhuguma si amanaan hin dhageenye yeroo tettu nama ni rakkoon qabu matakka hin dhageenye matakka asii amma dhimma wayiiti fakkii yeroon deebi'u bugdirsaa karaa irratti argadhe bugdirsaan mucaan qoyyee nan gafaa haala deemtee dhufte akkamumatti dubbisuu dhiiste fira miti naan jedhanii natti qosa jedha bugdirsaa isaas bira galansan moo walumaa si ollaa keenyaa sana maali gaafkaa miti bakka waraanaatti shiga geessini jedhu jedhee ani yoo kuma dheengoo akkamitti dhugaasiin jedhachi mara carraa argatte jechuudha jalaa baatee dheengaggaltee dhalee akkas jechuun dhagee dhageenya kana hundaan adama dhuguma kana dhageenya bakka atis akkuma koo waan safar waan naannoo keessa rubbeettu jechuudha beeku matakka kana dhageenya kan deemus an kanan siin jedhu amma bakka mana gee achi deebi'uuf hin jedhaa hiram maal goota reesaan bira walumaan deemna gulana wajjin deemna nama wajjin deemuun barbaadu qubaa koo gee dhaqee dhiise muddamiin dhiise qileetti fadha dura yuusitu madho sanatti fakkaatee ta'anii si wajjin deemuun barbaadu aara lakkii waan takka qileetti waan hambadu jiru bara kana dhiisi nyaatamta nyaatamuun hin jiru nyaachuu malee jechaadhe akkana taatu mucayyoo nagaa fira taaneerra firan siniin jedhamti akkanatti firan taane nuyi fira nagaa innoo ifte nagicha siin dara maali noo isa maali ani dur isiniif iyyuu akka jedhe maal ani isiniif jedhu amma mana jirtu seenaa dubbisu qaba sabaa deebi siin deerra deebi utuu bara kaayisan bara birriin hin jira utuu birriin kenniin seente intala koo biyya alaatti dubbifta nama dubbisuunis birriidhaan ta'e moo maal taatan nama birrii malee hin dabarsu jedheera hin dabarsu ana maala waan godhare tokko hin jiru kan akka hin jiru kiisiidhaan tokko qabu maal godhare erga akkas jette ani garaa sittiin jabaadhu egaa bakka erga akkas jette galiiti guyyaa biraa deebi diaspora dubbisuun aadaa keenya akkamitti waliin baafna erga jettanii bakka tokko tokko kiisiidhaa qaba ishii kana la qabadhaati kana moo kun maal kana lubbuu koo eeggachaa jiran kana wanta kan qabu kana ishii kana seenuu reem hin seenta wannaara ishii bakka rakkoon tokko hin jiru yeroo bilaan sinii dabale waan seenuma waa fuudhee bahuu hin danda'a hin beekamu seenee wanta haaraa tokko ammaa fuutee akka baatu nan beeka egaa karaa bakka darbime ijji kee haa badu ijoollee bara kanaa moo
Ada koi. Ai biyya Oui, maali sin godhen jedhan obbo Gidirsa maal man sin godhe maali yoo bu'aan fuudhi deettee na kumattani maal rakkoo qabu amma kanan jedhan maal bu'aa dhufuudhi deema bu'aa dhufuudhi yoo na kumata maal rakkoo qabu maali mucaa deemtee achi rukutamtee raatti rukutamtee dhufteentu biyya alaatanii mootummaa tokkoon bulaan jirru kanaaf ani bakka isheen biyya addaa kunis biyya addaa isheen biyya alaa geessu amma kan jedhan isheen amma kaffale inchi gaafate walakkaa malee yoo ta'an deebistee walakkaa tanti baajaa deemas waanan ta'e dhiisin siin jedha bakka waan godhuun dhabeen siin jedha raajina godhamti jaarsa maal jedheen sitte waan jedhe sitte mun qabu jaarsi dheen gaddaan siin jedha Gidirsaan Dattee koi wajjin dhaqna soo siin jedhu kun. yaada dheen kophaa yoom dhaqna? Dhaaqeen faayiraan siin jedhan deema gudii sitti mufaa mana chiir faayiraan siin jedhama waan man jirre na godhe siin jedha jaarsi sun Maal si godhe? Maati koi naan jettaa ani numan bakka ani manatti taphatan akkanaan jedhani mucaan koo biyya alaatii galtee kottuu dubbisii ofii naan jedhan siin jenne biyya alaatti galtee miidhaa anis nan dhaqee dheetanii. ati dhiisi ani akkas ta'ee nan dhaqa inni akkas jennaan dhaqee yoo naqu waa kaffaltu malee yoo waliin galtu naan jedhan bakka nan nyaadha see waan qabu kiisiidha kaffalee yoon ol galu mucaan ebbaa godheen gaddaa achi lolatti giraatti dhaqxee rukutamtee booji'amtee isa isheen waa soostiidhaan irraa muranii isa ergan biyya alaatii galtee naan hin jedhu seeta waan jedhu wallaale gaafa laalu maa boo maan dhufne naan jedhu yoo naan jette maan rakkoo qabe jedhanii dhufe ati yoo amma godhatte bakka boo mahedhii dhaqi malee waan biraa waan tokko hin jiru siin jedhu ani waan qabu kun achitti nyaatame bakka aduuti waan ati naan jette tun dhageeratee kun hunduu Maal jiru qarshii keessa hin deebisne moo? qarshii maal deeba jaarsa san beekamtii si waraana naan hin jedhu seeta maal ati yoo amma boo yoo ta'e malee waan biraa